Rabbii jedhii lakkoofsa ustaazaa, rabbii jedhii liinkii asiira nuuf kaayii. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya, jirra jirtuu? Baga jiraattanii. Ashama harka fuuni. Warroonni amantii biraas hordoftan hundumti keessanuu baga jiraattanii. Bakkuma jirtanitti nageenyii fi raammanni rabbii isin bira naafaa jiraatun isiniin jira. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa, hedduuta kan isin jaaladha rabbiif jecha. Akkasuma warroonni like, subscribe, share gootanii na jajjabeessaa jirtanis hedduuta kanaaf galatoomaadha. Warroonni maatii naaf hin taanes maatii naaf ta'a, maatii kootitti naaf eda'amaan isiniin jira. Akkasuma obboleewwan tiyya qaalii, inshaallah gaafii keessaniif deebii qabadhee dhufeen jira. Irra caalaan kaasan kaa irra caalaan keessanii lakkoofsa ustaazaa, walumaa galatti beejii isaanii yookaan immoo lakkoofsa isaanii soqaa jirtanii. Ustaaziin isin keessummeessuu hin danda'anii. Ustaazii jala warroonni dalaganii, warroonni ustaazii qarqaaran jiranii jechuudha. Warroonni ijoollee tartiibatti deebisanii sagantaa qabsiisanii jedhan jiranii. Akkuma viidiyoo duraati irratti dubbadhe, takkatti maan bilbilaan daarittiidhaan bilbiltanii waan isin keessummeessanii miti. Isin keessummeessuullee hin danda'anii. Maaliidhaa fi sababni isaallee namoota hedduutu jira jechuudha. Namni baay'eedha, dhugaan isin hin jira. Ummata sana achitti ilaalee telegiraama keessatti baay'ee takkanatti dhagahame. Ummanni kun muluun hin dhukkubsata, tarii immoo waa rakkateetuma namni bakka san dhaqa malee akkanaan ka'e namni bakka san hin dhaqu jechuudha. Baay'ee takka nama gaddisiisa. Viidiyoo akkuma asirratti screen irratti argitanii, obboleettiin teenya takka rabbii jedhiitii na dhukkubaa, hoggaa 6 waan dalagee ofirratti fixee, mana yaalaallee yoo dhaqu dooktorri dawaa koo hin argu jette. Koomantii isii asirran isinii kaa. Hedduu takka koomantoota hunda keessa baay'ee takka qalbiin na cabde. Kun immoo na dhukkubaa, haadha tiyya dhukkubaa, ana mataa koo dhukkubaa, waa hedduudha kaa. Walumaa galatti inshaallah rabbiin isin haa aafiyuun isinin jira. Obboleewwan tiyya qaalii, namoota waan akkanaa kana dalaganillee yoo qajeelumni isaaniif malee rabbiin isaan haa qajeelchu yookaan immoo rabbiin dhabama isaan haa godhu. Namuu jireenyuma mataa ofii jiraataa, namuu rizqima ofii funaannataa malee rizqii nama kamiyyuu namni hin nyaatu. Wanna kamiyyuu yoo ta'ani qadara rabbiiti malee wanta namarraa takka namatti dalaganiifis waa takka hin ta'ani. Inshaallah rabbumarratti tawakkaltu alallaa jedha, rabbumarratti kaadha. Yoo rabbi fedhe malee, yoo rabbi jedhe malee, wanni takka jechuudha, wanni takka waa takka nama godhuu hin dandeettu qadara rabbii malee. Hagasuma sababa sheexaanaa yeroo saniif diqoo nama miidhuu dandeetti. Kanammoo akkuma isiniin jedhe, ummata achirraa yoo argu dhugaan isiniin jira, baay'ee takkanatti dhagahame, baay'ee takkas na gaddisiise jechuudha. Hagana wal miidhuu fi hagana walirratti dalaguun maaliif barbaachise? Raasaa ta'anii hunduu biyya biyya jira, akka callee faffacaatee, callee cittee faffacaanee biyya namaa keessa jira. Biyya namaa keessa jiru sanittuu maaltu miidhaa haganaa gahee? Akkasuma obboleewwan tiyya, namallee hin amaninaa. Namni gisee ammaa amanan takka illee hin jiru. Garaa ofiituu wallaalaa fiixuutti dhugan akkuma jedhame, nama yeroo ammaa amanuun keessattuu keessattuu ilmi namaa, dhugaan isiniin jira, uffatuma isin gaarii uffattan takka hin fedhanii, manuma madamii isin keessa jiraattan tama isin sa'aatii takkaa lama boqonnaa ergatta sanitti inaafanii. Qabeenya keessanis namuu agartanitti ni himinaa, karoora keessanis namuu agartanitti ni himinaa isiniin jira. Obboleewwan tiyya, yeroon ammaa badee jira, namni walii dantaa dhabee jira. Akkuma viidiyoo irratti dhageettaniif agartan kana, ijoollee naannoo tokkooti, ijoollee hiriyyaadha, ijoollee ganda tokkooti, ijoollee biyyee wajjin daakaa waliin haadhaa waliin guddataniidha. Har'aan tana dira san baastee diraama 800 baastee kagana hunjoon diraamni 2000 irra jira, amata amataan irratti asaaddasti jechuudha. Obboleewwan tiyya, akka isiin jettutti irraa haasostutti, isiin sun amma isiin itti hojjette sun dhibamtee akka ciisaa jirtu, dalagachuu hin dandeettu, namaan walii galuu hin dandeettu, wanna takka irraa jechuudha. Inshaallah musababaadha, bakka hin geettu. Yeroo kamiyyuu dharti bakka hin geettu. Rabbiin dhabama isaan haa godhu, dhugaan isin hin jaa. Baay'ee takka viidiyoo san dhageeffadhe, baay'ee takka qalbiin tun na cabde. Ijoollee hedduudhaan inuman dalaga, inuman dalaga, bakka tana dhaxxii duniyaan tiya qanii mindaan ga'e wacinnatti baay'ata. Ijoollee hoggaa 13, 14 teettee waan galtuun dhabdee jiru biyya namaa tana keessatti cannaqamaa jirtu jira. Ijoollee hoggaa 14, 15 mana takkatti ijaartee xumurataa xumurachuu dadhabdee jirtu jira, ijoolleen ani beeku jechuudha. Dhugaan isinan jaa baay'ee nama gaddisiisa, baay'ee namatti dhagahama. Haala kanaan sadarkaa kanarratti wal gahanii wal miidhuuni maaliif barbaachise? Wanti kun biyyaa fi biyya namaa kana keessatti ani duraan biyya keessa se'a malee dhugaan isinan jaa biyya namaa kana keessa miila numan dhageellee miila numan argellee jechuudha. Tarii yeroo takka takka miidiyaa kanarratti darbee darbee ijoollee gari garii ijoollee madamoonni arabdoonni ziiritti goota mana yoo jedhamu ani arabni illee waan ziirii beektu natti hin fakkaanne. Akkasuma waan akkanaa kana dhagahaa malee akka amma miilana argee haga ustaaziin kun as bahanii waan kana dalaguu jammaranii akka ijoolleen guutuun biyya namaa keessa jirtu rakkoo keessa jirtu miilana nu badhee jechuudha. Rakkina ijoollee biyya namaa jirtu namuun beekuuf yoo rabbii fi isii taate malee namni takkaa beekuuf hin jiru. Gaafa isiin dunyaa harkaa dhabde, gaafa isiin rakkatte, gaafa isiin dhibamte namni quba isii qabullee hin jiru. Duniyaa isii kanallee kama maatiin qarqaarte, kama firaan qarqaarte jette kana akka nama waan biraatitti balleesse yookaan immoo durriyyee qallabaa turteetitti kan laallamu gaafa fayyaa dhabani jechuudha. Obboleewwan tiyya gaafa fayyaa dhaban namni kamiyyuu nama hin jaalatu. Gaafuma fayyaa qaban bareedanii fayyaanis qabeennis fayyaa wajjin bareeddi. Gaafa fooqii qabaattee fayyaa qabaatte wama takka wanni sii godhuu fi abdiin ati qabdu takka illee hin jiru. Fayyaa fayyaa caalee fi qabeenyi qabeenyi caalee fayyaa namaatii jechuudha. Rabbii fayyaa keessan isiniif haa kennu. Warroonni waan kana ofirratti shakkitanii rakkataa dhibamaa cinqamaa jirtanis rabbii yeroo gabaabaa keessatti isinirraa haa fuudhu isiniin jedha hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya. Mucayyoo takka dhugaan isinan jaa hedduu takka qalbii na balleessite waggaa 12 jiruu biyya namaa kana keessa jira jette bultiillee ijaaradhee bultiillee hin qabu maatiinis waliigaltee hin qabu waallee dalagadhee harkaa hin qabu akkanumatti hin jiraataa jira yeroo takka takka of ajjeesi of ajjeesi na gooti of ajjeesi of ajjeesi na godha jette yeroo teettee yaadde jechuudha teettee cinqamtee waggaa 12 miti guyyaa 2 baay'ee ulfaatti keessattuu biyya namaa keessatti jechuudha baay'ee takka ulfaatti akkasii obboleewwan tiyya warroonni akkasii warroonni lubbuu teessanitti gamtanii lubbuu teessanitti tarkaaffii fudhachuudhaaf yaaddanii billaalee kumsinin jedha maaliifi gaafa jiraatanii fayyaa qabaatan bakka yaadan hundaayyuu ni gahan. Caaltuu fayyaa qabaachuu qofa wanti fayyaa caale takka hin jiru. Fayyaa qabaatte taanaan bakka yaadde kamiyyuu ni geetta bakka hawwite kamiyyuu ni dhaqqabdan isinin ja'a hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya. Ijoolleen akkasitti waan hin taane sammuu keessan keessatti seefii gootanii waan hin taane fi yaada hin taane yaaddanii please of yaadadhaan isinin jedha. Lubbuun dabartu hin deebitu. Addunyaa tanarraa takkatti deemanii taanaan asirratti deebi'uun hin jiru. Akkasuma nama keerii dalagatee asirraa deemu rabbiin nu haa taasisu. Sabaraadha. Sabaraa gara hundaanuu kallattii hundaanuu ammaan tana barumsi diinii gara hundaanuu babal'atee jira. Yeroo sammuun isin jeeqame, yeroo yaadni adda addaa isinitti dhagahame, yeroo yaadaan biizii taatanii gareen du'aa ni jira. Markasni quraanaa ni jira. Dhugaan isinin jira qara'uu baattanii keessa seentanii sammaa godhattanii ijoollee qaraatu yoo dhageeffattanii waatu qalal namarraa jedha waatu namarraa ifan isinin jira. Akkasii obboleewwan tiyya dhaamsa kooti. Akkasuma liinkii ustaaziidhaa as jala nuuf kaayee lakkoofsa ustaaziidhaa nuu maxxansii lakkoofsi naa bahuu didee maqaan isaanii seefii godhadhe soori maqaan isaanii seefii godhadhee naa bahuu didee telegiraamni na seessisuu na dhoggee warroonni jettanii tarii telegiraama nama biraa ta'uu danda'a maqaa ustaaziitiin illee peejii isaanii kana namoota hedduu namoota fuuloo barbaadanii namoota hedduutu banata kan beektanii yeroo namni waa fayyadamee namni baay'een nama hordofee jedhu namootni hedduun maqaa nama sanii fayyadamanii innaa ammaan tana telegiraama liinkii isaanii koomantii kana jalan isiniif hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya. As jala seentanii liinkii kana gadhooftanii liinkii kana seentanii akkuma seentaniin ulaagaaliin akkuma dura isinii ibse wanti hundi wanni isin xumuruu yookaan immoo jalqaba raawwatuu qabda hundi barreeffamee achirra jira. Warroonni dubbisa hin beekne immoo lakkoofsa achirraa san fudhattanii hundi keessanuu lakkoofsa saniin dubbistanii Eegga ulaagaalee san bartanii kaatanii ni barbaanna, ulaagaalee kana guunnee kana yoo jettanii, lakkoofsa achirra jiru san fudhattanii bilbiltanii ulaagaalee san guuttanii tartiiba isin qabsiisanii taraa keessaniin jechuudha. Taraadhaan gaafa guyyaan isin irra gahe taraadhaan isin keessummeessaniin isiniin jira. Akkasuma immoo dirqama namni isin bira jiraachuu qaba, nama of bira qabaachuu qabdan isiniin jira. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa, akkamii jettanii warri haarallee na gaafattanii, namni isin bira jiraatuun immoo dirqama. Yoo namni isin bira hin jirre isin keessummeessuu hin danda'aniin isiniin jira. Akkasii, hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa.